Yaadaan teessee hin fagaatini. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Dhiisi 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 alma namaa hin yaadin humaa hin yaadin humaa Rabbiitu si guuta tante hundumaa Rabbiitu si guuta tante hundumaa. Laali rasuula keenya fakkeenya sii tahu biyya jaallaturraa gaafa makkaa bahu Qureesh reebanii isaan jala bahu nama isaan qabee badhaasni qophaa'u jiraa qabee finnaan du'aallee haa ta'u gaala dhibbarkataa kan isaa murtaa'u jannaan jala bahee khalqiin biyyaa yaa'u kaan fardaan golufaa kaanis miila yaa'u. Barraa fi bahariin dachii biyya sanii muka tokkoon qabdu hin jiru citaanii nama qalee deeme gartachi laallaanii bahuun ammaatullee rakkisaa taanaanii waa ittiin dhiphanne ergamaan rahmaanii nagayaa rahmanii yaa ga'u isaanii godatti goranii seenan nam lamaanii jara jalaa maquu dirqama taanaanii. Rakkoon gaafa sanii oomsan qofaan hafee jarri kaafirtoota wal guurrachee dhufe barbaacha isaanii eenyu gandaafe dachii rabbii tana eeysaa turraa hafe gaala dhibba jennaan eenyu ciisee rafe. Goda kana gahee kunoo barbaannini gubbaarra gahanii waliin haasawanii goda kana keessaa haalaallu ja'anii Abaa Bakr Siddiiq lubbuun cinqamanii ajjeesuufi kunoo mee maali mallinii Ijjaadinii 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii Ijjaadinii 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Abaa Bakr Siddiiq cinqameeti jira ija isaa babaasee asii fachiira akkamiin godhamee jarri dhufee jira takkaan hin qunnamne cinqeen akka irraa yaa rasuula rabbii akkam taana irraa. Abaa Bakr Siddiiq yaa saahiba kiyya mee hin iraarinii jira rabbiin kiyya na wajjiin jira tiqni rabbii kiyya nu wajjiin jira tiqni rabbii kiyya. إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. يا ربي يا ربي ربي si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. يا ربي يا ربي ربي si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Ilmoon sirraa duutee ni addoyte ilmoon sanii suwaasiif hin deebine qormaata ni dhabdee ni addoyte qormaanni sanii suwaasiif hin mijjanne hojiidha kasaarte ni addoyte yaadda'uu keetiin suwaa bu'aan arkanne. Ilmoon sirraa duunaan taate akkan taane. Ilmoon teessaniis waa siif hin deebine. Qormaata qofnaanis taate akka hin taane. Yaadda'uun keessaniis waa bu'aa siin finne. Ta'anii yaadda'uu waan kuten deebisne. Musiibaan lubbuutuu jiruun itti fufti. Osoo teessee yaadduu yeroon sirraa kutti. Yeroo teenqisaasin teessee yaadda'utti. Ka'ii keessaa bahii jireenya gaddaati. Wanni kute kutee wiliin deebituuti. Dagadhu obboleessa dhiisii obboleetti. Jireenyi kanumaa fudhuu kee baleeti. Laga gaddaa keessaa bahisiif gahaati. Mee koostiin geeffadhaa gola seenaa keessa. Barbaadeen harkadhee asiif achi keessa. Waayyoo dhaggeeffatan nama qabbaneessa. Ijjaadinee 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 laga gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Ijjaadinee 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 laga gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Dullattii takka biyya Chaayinaati. Horiin bira guutuu haadha qabeenyaati. Dacheerraa dhabame fira aaliinsiiti. Mucaa tokko qabdii teessee guddifatti. Isaan walitti hidhaa gammachuun isiiti. Wajjin taphatti, wajjin kofalti, wajjumaan dhoyti, wajjumaan nyaatti. Ija duraan dhabdu daqiiqaa takkitti. Waa meeqa waan dhabde isatti obsiti. Ajaa'iba qabdii jiruun duniyaati. Booda mucaa sanii sitti dhuftu duuti. Irraa awwaalanii itti baate biitti. Obsuu dadhabattee aduun itti dhiiti. Booda firraa deemtee hayyoota biratti. Naaf deebi'uu qaba mucaan koo fayyatti. Haana baasisiisullee maallaqa fedhatti. Wahii wahii wayyaa rabbii kooti. Gaafiin isii tana nama rifachiifti. Mana wallaansaa fi beektota gaafatti. Yoo kanarraa dhabde esqaanitti harkaanfatti. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Osoo deemtuu dhayitee hayyicha tokkotti kan beekumsi isaa dhugumaan cimaati. Jettee yaa hayyuu koo wanneen dhufeef sitti mucaan narraa du'ee firii onnee kooti dhabee jiraachuudhaaf onneen na ciccitti jiruu firraa dhiisii natti hin toltu duuti saniif naa fayyisii amma mucaa kooti jetteeti gaafatti imimmaan yaabsaati. Dubbiin itti cimtee hayyicha kanatti taa'ee itti yaadee yaadaan fagaateeti. Hafuura baafatee kan akkaan dheeraati. Yaa ummaa je'eeni dubbiin teeni cimti. Mee deemnaa barbaadi mee midhaan raafuuti. Yoo isa harkatti seera isaa guutteeti. Siif fayya mucaan kee fayyaan tarabbiifti. Midhaan raafuu kun dubbiin isaa jabaa. Heeraa seera isaa guuttachuudha qaba. Manni raafiddu san xiinxalamuu qaba. Maatiin mana sanii guutuu tahuu qaba. Mana takkaa gaddin tuqin tahuu qaba. Ni fayya mucaan kee kana naaf hinnaani. Ijjaadinee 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 laga gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Ijjaadinee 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 laga gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Deemtee hayyuu guddoon dawaa barbaaddatu mana tokko gortee kan fooyyee fakkaatu dhodhoyte hulaasaa dhadhawaa jabaatu. Haati mana sanii yoggaatti gabbaatu bareedduu namaati tan bishaan fakkaattu jetteen ayyo guddoo yoggaa dubbifattu umrii tee ollaalee intala too taatu har'a wanniin dhufeef waa si gaafatu wanniin an barbaadu ilmoo fayyifatu mana gaddin tuqin barbaade argatu dawaa isa keessaa itti fayyadatu jiruu teessan irraa mee maal wanni beektu. Yaa ummaatoo qaalii mee maal wanni jettu asitti kuusamtii gaddi addunyaatu ibidda bilbilaa takka dhaamtee hin beektu yoo tanarraa baane taantuun nu mudatu numa deemna malee jiruun nutti hin jirtu numa deemna malee huccuun nurra hin jirtu bara dabre du'ee abbaan manaatu ijoollee afur qabnaa tan rabbii nu laatu daa'imman xixiqqoo walirra hin jiraatu walit dhiisee deemuuf abadan hin taatu yoon bira taa'e immoo maal dhugdi maal nyaatu as kannisiin jetti hin jiruun beektu. Ati nama guddaa mala waan wallaaltu mee mala naa dhayii rabbiin siif haa guutu imimmaan isiidha mallaarraan gayyaatu onneen sii ciccittee qaamni urgufatu. Ayya guddoon teenye hoggaa dhaggeeffattu imimmaan gadhiiftee garaan dadhabatu deemtee manaa fiddee af daa'imaaf waan nyaatu huccuullee fiddee fi waan qaama kaayyatu. Deemtee ammaa saayyoon gara mana biraa mana foogii qabuu bareeda akka biraa dhayxeeti dhodhoytee dhaabbattee ulaarraa dhuftee irraa bantee looshine akka biraa gaafatte tanallee akkuma yoo dura mana gaddin tuqiniin barbaadutti jira meenaaf odeessimee waa'ee keessanirraa jennaaniin jetteeni wayyaa haadha dhiira gaddi mataan saatuu mana keenya jira abbaan mana kiyyaa firaasharra jira eega dhukkubsatee waggaa 5 gaheera mee horseen ilaalee jireenya keenyarraa ijoollee fi ilmaan koo beelaan dhumaa jira yoggaa seentee ilaaltu dubbiin dubbii biraa rifattee gadditee rifaatu akka biraa deemtee bitu seentee ruuzaa fi zeetarraa waan daa'imman nyaatan kuduraa fi muduraarraa hunda bittee fiddee gammachiifte arraa ifiifis qooddattee gammachuu sahnirraa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Ammas galtee bultee halkan bariinaanii. Ganda keessa kaatee akkuma duraanii naanna'uu jalqabdee ganda kaanii kaanii yoon harkadha jettee karraafuu midhaanii deemteetti roddoyti mana kaanii kaanii kan isiin barbaaddu qaamaa fi qalbiinii manan tuqaminii yaadaa fi gaddaanii garuu faallaa ta'ee gaafas dubbiin isaanii gayyaa'uu jalqabee seenaan kaanii kaanii yoo kanarraa baatu kaantu kan daranii gara laaftuu namaa haa isiin uumamaanii gara laaftuu namaa isiin uumamaanii gargaaruu jalqabdee mana kaanii kaanii achumaan dagattee waa'ee mucaa kaanii hawaasaan wal bartee seente mana isaanii warra booyuu wajjin yaaftee mimmaanii wajjin qooddattee gammachuu isaanii galteef jiruu jechuun waan taate hiikkaanii bareedina manaa kallaallu alaanii hiikkaa takkan qabu dhabamnaanii maanii hundi guutamaadha rakkoo fi gaddaanii ijjaadinii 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii ijjaadinii ijjaadinii. Yaadinee yaadinee lagaa gaaraa hin qaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Raahaa sin goosiftuu jaartiin bareedduuni, raahaa sin goosiftuu qisha guuttachuuni, raahaa sin goosiftuu fooqiin teedheertuuni. Tana hadheeffachaa kan biraan eegini, tana mi'eeffachaa haa eegi hiree tahanii. Osoo if tuffattuu sin dhumin umriini, si bareeche Rabbi ilaali daawwitiini. Ati if tuffattaa bifaaf uumamaani, ati if tuffattaa horiif qabeenyaani. Waa hedduu siif kennee Khaaliqu Rahmaani, waan kan biraan qabne ni'maa taanii taanii. Umrii tee kan fittee tadhabde laaluuni, gara boodaa ifaa kan keessan ifaani. Gara boodaa ifaa, gara boodaa ifaa kan keessan ifaani. Rabbiin kan siif kennee ija tee lamaanii, gara duubaa dhiisee godhe fuulduraanii. Fuulduratti deemii jechuudha hiikkaanii, ija duuban goone Rabbiin guutummaanii. Waan kutatti dhiisii jechuudha hiikkaanii. Jiruun duniyaadhaa itti beekuu feeti, jiruu gaarii jechuun qabeenyaan miti, horii walitti tuultee heddummeessuu miti. Jiruu gaarii jechuun tasgabbii qalbiiti. Xiqqoo siif kannatti amanfachuu feeti, qalbii keessaa baasii hiraar jireenyaati. Mi'eessii tottolchii tan jirtu harka keeti, gammadii kokkoonii seeqii taphadhuuti. Boqonnaa kannii fi hidda dhiiga keeti, ifittiin dhaamsinii ampuulii jiruuti. Tolchii babbareechi ibsi fuula keeti, dukkanarraa bahii hoggama bahiiti. Dukkanarraa bahii, dukkanarraa bahii, dukkanarraa bahii hoggama bareeti. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee. Nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee. Nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Ni seeqana biyyiin jireenya kanatti, hanga qarreen foon isaanii mul'atutti. Biyya jaallaturraa osoo baafamuuti, osoo ilkaan isaanii dhawamtee dhiiduuti, osoo ilkaan isaanii dhawamtee cabduuti, osoo qubni isaanii muramtee dhiiduuti. إن أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي. Takkaatuun iraarree nabiyyi Rabbiiti, yoo inni iraaree saayanitti buuti. ولا تكن في ضيق مما يمكرون، لا تحزن إن الله معنا، ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Ilma namaa taanaan iraaroon ni jirti, dafteerraa deebi'uu karaa diin Rabbiiti. Yooniin siif odeessee nabiyyi Rabbiiti, irra dhangalaatee gosti musiibaati. Eega Faaximaati dhiiraa fi dubartii, osoo inni jiru dhumte ijoolleen saati. Beelarraa hidhatee dhagaa garaadhatti, osoo tahee jiru caalaa qalqiidhaati. Dhagaadhaan tumamee dirree Xaa'ifitti. Ijjaadinee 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Ijjaadinee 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Khaniinsi fi mukun nabiyya al-Mahmuudi, kan Rabbiin kennee fi maqaama al-Mahmuudi. Abbaa dhaga guddaa kowsarii fi hawdii, abbaa shafa'aatii guyyaa dirree adii, kan Rabbiin badhaase waahidul ahadii, kan Quraanni samiitti buutu gadii, خاتم الأنبياء محمد أحمدي. Musiibaan gurguddoon itti roobdi gadi. Mee yaadadhuu laalii guyyaa gaafa Uhudi, gaafa jalaa dhuman jajjaboonni hundi. Sahaabaa isaatirraa kan taaniif abdii, Mus'ab bin Umeyri leenca ija adii. Hamzaan lafa dhahee yoo ta'u shahiidi, silaa gaddi tahee gaafa sani gaddii.